Foolii kan keessuufee boroora keenadii sirnaan ulee quufee osoo si hammadhee gurra si hasaasee tuutee si dhungadhee si illee gubaasee filaanatti tolee nuffee jadaalaata anaa har'aas kunoo onneen na dhahata mormaa kan kee lokkoo takkuu lama ga'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Afaan keessa si xuuxee si his dheebuu baasee jetti nashiidaan irra. Walciyaadu billah. Nashiidaa fi naashidaa addaan baasuudha. Mata dureen gorsa kiyya kaarraa nashiidaa fi naashidaa. Tuni amma naashidaadha. Naashidaa jedhamti wanni kun. Maaliif hin naashidaa jee se'aa ijoollee teenya isin munashidoonni xixiqqoon lafaa dhuftan tun nashiidaa keessi hiikni isii isinii galee. Nashiidaa yoowaa'uu walaloo islaamaa jechuun bar hadiisaaf qur'aana mala gartee hadiisaaf qur'aanaa walaloo ibsuu jechuudha. Walaloodhaan gorsa silaa ulamaani khuxbaa gubbaa dhaabbatee gorsu san ummataaf ibsuudha bar. Nuti kaayyoon teenyaa munishidoonni islaamaa toohiida aqiidaadhaaf qabsaa'uu takkaa. Yooniif roorroon zulmiin biyyarratti dhufte karaa rabbi jaalatuun biyyaaf qabsaa'uu lama. Yoo namni ergamaa rabbiitii fi amantii tana tuqe difaa'a quuqama garaa keessaa san ittiin buqqifachuu sadi. Warri jaalala gartee dubarti'ii ibsu nashiida'aa miti walaloo sirba shaggooyyee tirriifaa urruubsuufaa. Dhageessee ragada saniin ibsan shaggooyyeen ibsan malee nashiidaadhaan jaalala dubartiif qaban hin ibsan. Nashiidaan jaalala dubartiin ibsitu. Afaan Arabaallee ni jirti. Afaan hundaan ni jirti weellistoonni maaliif weellisuu dhabde ati amma obboleessoo? Afaan kee keessa xuuxee si his dheebuu baasee morma kee dheeraa taakkuu lama gayu morma kee jala si kaayyadhee gorora kee xuuxee maaltu maal akkamiin nashiidaa jedhamti? Maal dhawatin kiraara? Hin galtuu deemtee weellistoota ni jiran Finfinnee fi as keessa ciisanii mana aadaan dhayxu ati. Nuti bar warra aadaatii miti warra du'aataati munashidoonni islaama mee dhageeffadhu. Raayyaa Abbaa Maccaa dhageeffadhu. Abdoosh Aliyyii dhageeffadhu. Anas Muhammad dhageeffadhu. Najjaash dhageeffadhu. Abdallaahii dhageeffadhu. Mikaa'il Huseen dhageeffadhu. Dhageeffadhu hunda isaanii. Warra durirraa dhageeffadhu mee munashidoota duraan Ismaa'il Abbaa Milkii dhageeffadhu.